manni isin argitan kun malkaa odaati. Malkaa odaati? Malkaa odaati. Noki bira xiqqishoo akkan ol darbanii kubilistoonni bakka baajaajiin dhaabattuun seenan jechuudha. Maashaallah tabarakallahu bakka bareeda jira. Kaaree 256 irra jira jechuudha. Kaaree 500 wayii addaan qoodanii gurguratan hunda mana kana ijaarrachuudha jiranii. Asiin lafa kana walakkaa kana addaan baqasee gadi lixa mana gadii kanallee kaasee haxiree gadaanuu dhaabata jechuudha. Keessi isaallee kadhumatee fuuldurri kunoo akkuma argitan bakki kun suuqiidha. Manum kana irratti suuqii godhamee jira jechuudha. Asiin suuqii godhachuu danda'anii karaa guddaa kana irra jira. Akkuma argitan irratti maashaallah tabarakallah bakka gaariidha. Kaartaa akkam akka harkaan gachuu dhaban hin beekani. Waan akkana tole kun kaartaa harkaan gatanii jirani. Sababuma horiiti kun warri kun amma kaartaa fudhateera jedhani. Horii gaafata waan ta'eef kaartaa harka ga'ee hin jiru. Keessi isaa korniisii akka itti bareedu laala. Waay waay waay. Ofiifuu wamaadha itti fuudhaara fakkaata. Akkana bareeda kunu. Maashaallah tabarakallah kilaasii saaloonii tokkoo fi algaa lamaa mudhimna abbodhiisi. Kun kutaa keessaatiin beeksisaa ofiinuu iyyuu. Tuna siin ka kun mucaan kun jiru asumaan akkasii. Kun akkana jira jechuudha waan hundumaa. Maa bilbila qaama wayii dawwalee na jalaan kaaftu. Kun abbicha. Gatiin dhumaa meeqa jettanii ta'a? Gatiin dhumaa. Nuka kofalee bolanii Shashamane deeban hin ta'in fe'en. Isa yoo akka tasaa wal morman illee birii 50 qofarra wal morman. Akkasii. Isa dhumaa na hima wallahi irra jirra. Meeqa jedhuuni? Dhibba meeqa jedhu? Hawwarra qabu hawwarra bitatu karaa lafaa rakka. Bitatanii dadhabaniirani. Warra bitatu. Alkolarree rakkatanii birriin biyya ormaatii dhuftii dadhabanii walii gadi ijoolleen. Meeqaa jennuun himee walumaa galatti. Bishaan illee galeera dhugaan dhukunooti bishaan. Qotaari qofatu iyyuu namarraa hidhatanii malee ofii galfatanii jiranii. Munni kunoo bira jira. Birri tun jiru ka qotaariin galchaniif ka kaartaan fuudhan achiin duuba kaartaa keessa birri waan hin qabneef mucaan fuudhuu dadhabee ofiillee intala fuudhuuf taalle jedhaara kunoo mana kana ijaarataara saniif kaartaa fudhatee hin jiru iyyuu. Maashaallah tabarakallah. Wallahi baay'ee namatti tola.